guys, good morning to you all. Today we are here at Sankale mining area to narrate the story of Sankale, to understand the problems of mining cooperative members through focus group discussion in order to transform the mining activities in Sankale. I welcome Tamirath Argav to introduce the historical backdrop of the Sankale mining. Seensa haasawa gochuudhaaf gurmaa'ota albuuda Sanqallee hojjetoota maayinii seensisaa duraan dursee waggaa 80 fuuldura albuudni kun asii bahuu eegale yoo ta'e manneen adda addaa magaala Amboo keessatti hojjetaniiru. Fakkeenyaaf mooraa yuunivarsiitii Amboo keessatti xaaliyaanonni mana hidhaa fi bulchiinsaaf kan oolan hojjeteera. Achi darbee immoo magaaluma Amboo keessatti yeroo ammaa mana qopheessaa hookiin immoo bulchiinsa magaalaa Amboo kan ta'e biiroo isaanii kan ta'e kan hojjetame yeroo sana dhagaadhuma kanaan. Itti aansees immoo hoteela Balambaras Gabrasillaasee kan jedhamu Amboo keessatti kan hojjetame hanga har'aatti tajaajila kennaa jira. Kan mana dhagaa kan jedhamu Dildila Hulluuqaa yookiin Riqicha Hulluuqaatti aanee kan jiru amma suuqii ta'ee kan tajaajilaa jiru kan biraa jira. Yookiin buufata konkolaataa moofaadhaa olitti kan jiru hoteela Finfinnee kan jedhamu xaaliyaanonni waarshaa adda addaatiif hojjetanii hanga har'aatti manni suni hojjetarra jira. Itti aanes immoo mootummaa Haayile Sillaasee keessa bakki kun obbo Si'eessaa Daksootiin kan qabamee ture yoo ta'u obbo Si'eessaa Daksoo irraa immoo aanteewwan mootummaa Haayile Sillaasee kan ta'an mormiidhaan irraa fudhachuudhaaf ka'anii obbo Si'eessaa Daksoo kun mormanii jabina isaaniitiin deebisanii dhuunfatanii kan dhuunfaa qabiyyee dhuunfaa isaanii taasisanii yeroo dheeraadhaaf bulchiinsa Haayile Sillaasee keessa tureessu. Haa ta'u immoo malee bulchiinsa Haayile Sillaasee erga kufee dargiin qabate booda dargiin immoo namoota adda addaatiif kiraadhaan kenneet namoonni adda addaa saba Guraagee biyya isaaniiti biyya Guraageeti Finfinneerraa bakka adda addaatii fidee as keessatti hojjechiisaa bahe yeroo dheeraadhaaf. Isumas immoo abbaa qabeenyaarraa yeroo Ihaadigiin gale immoo abbaa qabeenyaa kanarraa fuudhee mootummaan hojjetee bulaadhaaf dafqaan bulaadhaa kennee ture. Haa kennu malee hojjettoonni suni hanga har'aatti kana hojjechaa jiru. Yaanni ani ka'eef maanni seenaa kanatti aansee seenaa durdurii qabee waggaa 80 fuuldura qabee doomaadhaan lafti isaa qofforame madooshaadhaan dhagaan kun cabeetu dhiyeeffamaa ture, oomishamee dhiyeeffamaa ture. Har'allee akkasuma garuu teeknooloojiin biyya addunyaa kanarratti biyya lafaa kanarratti teeknooloojiin baay'ee bal'ateera, babal'ateera, baay'ee guddateera. Teeknooloojiin tokkoyyuu as keessatti argamaa hin jiru. Gochamuma duriitiin kan hojjetamu, hojjuma duriitiin kan hojjetamu waan ta'eef amma teeknooloojiin dhufe kun otoo argamuu danda'ee asirratti bobba'ee namoonni kun du'aatiirraa, cabuurraa, kufuurraa, qizaazama adda addaarraa qizaazama yeroo, qizaazama meeshaa, qizaazama maateeriyaalee as keessa ba'u hundarraa bilisa ba'aniitu akka salphaatti isaanis gabaa addunyaa irratti dhiyaachuu danda'u. Kanaaf meeshaa teeknooloojiin uume itti akka fayyadaman waajiroota adda addaarraa yookiin immoo tola ooltota adda addaarraa argamee fi akka hojjetan yaadan sinii ibsaa seenaa kana fakkaatu keessatti sinii ibsan jedha. I'm very much privileged to have Eol Kabade, who is a founder member of Ambo Children and Elderly Charity Association, who wants to support these people. There is no safety equipments for the cooperative members. He obliged my request and has come over here personal visit, and also he wants to speak and he also express his moral and other support to the members of cooperatives over here. Thank you. I would love to say thank you to Dr. Ravin for organizing such an event to understand the situation of the area and the situation of the people who are working here. And I would love to say thank you on behalf of my organization, which is Ambo Children and Elderly Charity Organization. And thank you, Doctor. Namoonni as keessa hojjettanii bagaan sin arge hunda caalammoo Dr. Ravin wanna kana wal qindeessee rakkoo jiru kana namoonni akka hubatanii gochuuf wanna tattaafachaa jiruuf sinis galateeffachuut sinirra jira isatu na yaame har'a daawwa'eera wanna hojjechaa jirtanii jechuudha. Hojii guguddaa hojjettu yaa ta'u malee akkan argeetti immoo wanna sin hojjettaniif galii sin argattanii waliin madaalu kanarratti immoo mootummaanis yaa ta'u
qaamni biraas haa ta'u hojjechuutu sarra jira. Amma qansiraan ani qansiraa namoota nan hojjechiisa hojii tokko tokko 200 nan hojjechiisa. Asirratti akkan adda baase isinirra garuu galiin keessan guyyaa guutuu hojjettanii 80 amma 150 kana jidduu jira jechuudha. Yaa ta'u malee mootummaan sin gurmeessee hojjechaa jirtu wanni kun bareedaa yaa ta'u malee sin immoo hojii keessan wajjin kan wal madaalu galii argachaa jirtani. Kana qofaa otoo hin ta'in sin dhagaa caccabsaa jirtu. Dhagaan caccabsitanii safety equipment wanna jedhamu jira. Namoonni tokko tokko akkan argeen luka isaanii duwwaan hojjetu jechuudha. Biyya alaa irratti yoo deemtanii kun wanjala. Mootummaan sin gaafataa jechuudha. Luka duwwaan hojii akkasii hojjechuun jechuudha. Manatsira helmeetii wanna jedhamu koofiyyaan jira jechuudha. Dhagaan tokko yoo sin irratti kufe namni as keessatti hin badaa jechuudha. As keessa nama tokko argeera qaama miidhamaa jechuudha. Asuma hojjechaa qaamni isaa kan miidhame. Sana qofaa miti. Inshuraansiin illee hin jiru as keessa jechuudha. Kanaafuu miidhamaa jiraachuuf tattaafachaa jirtu. Kuni mootummaanis yaa ga'u qaamni biraanis yaa ga'u. Wanni kun feerii miti, sirrii miti, wanni sirraa'u sarra jira. Maaliif saba biraa miti sin as keessa kan hojjetaa jirani. Alatoota naannoo kana'a. Kanaafuu hacuucamaa jiru. This is what I feel. Hacuucamaa jiru. Hacuucaan kun immoo dhaabbachuutu sarra jira. Akka nama tokkootti. Kana dhaabsisuuf immoo maal gochuun nurra jira? Tokkoffaa harka wal qabannee namoonni as keessa hojjetanis kan hojjechiisanis yaa ta'anii jechuudha. Gatii wal madaalu'aan jechuudha. Maateeriyaalii isaanis irraa fu'achuutu isaanirra jira. As keessas mootummaan immoo jechuudha. Walitti qindeessee asirratti erguu qofaa miti. Wanna isaan barbaachisu kenneetu isaanin gargaaruutu isaanirra jira. Akka nu ba'eetti dhagaa bareedaa sana argachuuf jechuudha. Garagaanti sana humna isaaniin irraa kaasu jechuudha. Humna isaaniin irraa kaasanii nama biraatu ufee fu'ata malee isaan gurgurachuus hin danda'ani. This is unfair. Kuni waaqas nama funduras nama sammuu qabu funduras feerii miti wanna akkasii. Adeemsi kun sirrii miti. Mootummaan naannoo Amboos haa ta'u mootummaan federaalaas wanna kanarratti tarkaanfii fu'achuutu sarra jira. Namoonni kun xaaranii garagaantii sana irraa kaasaniitu dhagaa ishee xinnoo argachuuf jechuudha. Humna isaanii baay'ee baasuu jechuudha. At least garagaantii sana baasuuf qulqulleessuuf kaffaltii yookiin immoo gurguratanii birrii isaa fu'achuutu isaanirra jira jedhee tana yaada. This is a fair 50-50 fairnessii qabaa jedhee tana yaada. Kanaafuu asirrattis mootummaan ergaan mootummaaf dabarsu yaaduuf sinirra jira. Namoota kana gurmeessitaniittu wanni kun wanna bareedaa yaa ta'u malee humna isaanii garuu akka malee angalaasaa jiru. Wanni kun sirraa'utu sarra jira. Umarratti wannan waadaa galuu barbaadu maa inni aniif dhaabbanni koo jechuudha. Dhaabbanni keenya dhaabbatni tololtummaa daa'immaniif maanguddoo Amboo hin beektu jedhee tana yaada. Gizee baay'ee sochii adda addaa go'a Amboo keessatti. Gizee darbee ayyaana waggaa tokko Hacaaluun illee dhaabbata kootti kabajamee jechuudha. Namoota baay'ee gargaaraa irraa nuti. Jireenyi biyya kana especially Amboon jechuudha baay'ee mi'aa'a jechuudha. Qansiraan dubartiin birrii 80 qansiraa hojjetti magaalaa kana keessa. Irri 250 hojjeta jechuudha. As garuu dhagaa kana caccabsanii dhibbaa gad argatu jechuudha. This is not fair. Waaqnis jechuudha mootummaas haa ta'u nama biraas haa ta'u hin dhiisu. Humni isaanii akka malee angalaa'eera jechuudha. Ammaaf gara biraarratti wanna dhimma biraarratti adeemsa waaqa wajjiniin jechuudha namoota wajjin mari'annee mootummaa wajjiniinis kan itti deemnu ta'a. Ammaaf garuu jarri kun innaa hojjetanii luka isaanii duwwaan hojjetu. Maalan yaada safety shoe kan jedhamu jira. Caammaa akkasii otoo hin ta'in caammaa asirratti sibiila kan qabu keessaan jechuudha. Isaaf koofiyyaa sibiila jira. Isa faa namni jeessaaf jedhee tana yaada. Namoota waaqa wajjin kunis tololtummaa. Namoota baay'ee daandiirra kaasneetu isaan irrattan hojje'a. Achis ennaan hojje'u parsantii 40 qabeenya koorraa kaasee tanan hojje'a. Hojii tololtummaa 60 qofaan ispoonsara qaba. Kanaafuu namoonni kun akkas hojjechuutu isaan irra hin jiru. Yoo du'anii ijoollee isaanii eenyu guddisa?
Let us be just fair. Iski sammuun keenya yaa hojjetu. Ammam jiraanna lafa kanarratti. Kanaafuu safety equipment kan ta'e caammaa sanaaf koofiyyaa sana kan sibiilaati. Namoota wajjin dubba'ee doktara wajjiniinis haasofne akkam akkan arga'u jechuudha. Qarshii baasee isaaniif fasiliteetii nan go'a. Nan mijeessa jechuudha. Achii booda immoo wanna jiru mootummaas nan gaafa dhimma kanarratti jechuudha. Akka dhaabbataatti jechuudha. Akka nama tokkotti barbaachisaa yoo ta'e dhimmi kun olis deemuu danda'a. Garuu gaafachuun nurra jira. Mootummaanis harka keessa gashuu isarra jira. Namoota kana gurmeesseera, namoota kana immoo gargaaruutu isarra jira jechuudha. Teknooloojiin adda addaa jira. Obboleessi keenya akka dubbatee jechuudha. Isa keessa amman galu yaa ta'u malee jabaa siniin jechuufan barbaada. Waaqni sinaa eebbisu. Ani immoo waadaa koo wannan waadaa galee immoo siniifan fida jechuudha. Siniifan mijeessa. Galatooma. Building stone mining is having less significance given by the leaders over here compared with gold mining and diamond mining in Ethiopia. But the past 20 years, people are interested to spend money on beautification of their home to live in or for commercial purposes. Because of the attitude change in the spending habits of the community, not only within Ethiopia, many countries they are interested to beautify the house through this Sankalle mining stone. It is the rarest and special stone which is added value to the any construction. Therefore, I have 5 concerns regarding this. Number 1 is about environment. Here more than 50% is the wastage they are saying because of traditional method of operation of production, and there is no woman participation in this mining activity. Number 2 is about health. They do not have health insurance. Third one is about safety. Safety equipments are very much needed, and supervision, government supervision is also required to control legally owned people can do mining activity rather than illegal mining and other things. Therefore, these are all my concerns. In addition to that, economic viability and social sustainability is a very important thing. Why? Because people should grow in their lives. They are in the mining business more than 60 years, but the lives remain the same. Therefore, we have to rethink about it. Extraction records and income records to be taken into consideration. When I come over here, there is no single office for these cooperatives. They do not have any office over here, but the traders and dealers, they do have offices in Addis Ababa and other places. They are doing a great business, but the grassroots level, they are unable to understand. Therefore, awareness creation on their skill, training and other things have to be taken into consideration, including saving habits and economic viability. Maqaan koo Kabbadaa Faayisaa jedhama. Maqaa waldaa kooti immoo Malkaa Dabbisii. Akkuma kanaan duratti dhufanii nu waamanitti Dr. Duwaanii rakkoo keenya nu gaafachuudhaa fi iddoo kanatti walitti qabamnee jirra. Rakkoon keenya inni bu'uuraan olaanaan immoo akkuma argamu kunuunsa maateriyaalaanis gubbaa jiru salleettii fi gargantinas gubbaa jiru dhagaan lakkoofsi humna keenya rakkoo addaa keessa gallee kallattii ittiin hojjennu dhabnee galiin keenyaa fi argannoon keenyaa fi baasiin keenya adda ta'e innaa kana qofirree finnee asiin geenyutti dhaqee kallattiin ilaalluu abbaa qabeenyaa harka gallee indagana liqeeffannee liqiisan indagana baasuudhaaf innaa dhumnee dhagaa kana abbaa keenyatti immoo miidhaa guddaa san manan jedhetti maatii keenyaaf nu bira gahaa jechuudha. Kallattii kanaaf immoo indagana achirraa deebisee inni lammataan immoo tokkoffaan kan innaa ta'u inni lammataan bishaan ciisaa ji'oota hojii keessatti ji'oota 5 innaa hojii gubbaa hojjenne sanaan booda immoo arfaasaan dhufee ganni innaa dhufe bishaan ciisaa kallattiin ittiin hojjennu ganni gannadha. Bishaanii rakkoo addaa samaran jennee keessatti maatiin keenyas nutis keessa saaxilamne rakkoo addaa keessa jirra jechuudha. Inni sadaffaan immoo fakkeenyaa fi innaa dhufnes gubbaa keenyu mi'a ittiin hojjennu an akka marajaan kan dijinuu akka shibiliqqii waan adda addaa hojjete intinii kana fa'aa dooma akaafaa kana wajjin innaa walitti finnee bituudhaaf yaalullee hargannu nuti argannu gara mana sanatti mana keenyaaf qoonqoo keenyaaf deemuudhaaf illee miidhaa addaa nurraan gahaa jechuudha. እንደገና ኦፍ ጅጅሩዳፍ ዲሳቲ ከለቲነ ትንጅጅራኒ ዲሳቲ ሀረኛ አነ ቡሉዳፍ ረኮ ሰውላና ከሰ ጅራቹ ሀርገኑ ተርገኑ ፊ ኦልካ ኢንሰ ገባጅ ወጂ ወልት ፉፈን ወጂኒና ላለ ያረነ ኑቴቹዳ ነሞ ወጀቶ ተንተይን ኢሰ ጎዳና ጉባታው ድረስ ወልቀቀምነቹ ማሊፊ ረኮ ደቹ ገርጋር ተዳዩ ጅራቹ ዋህደ ዳው ከዋተ ከለቲ ትገረገሩ ወላለ ከለቱ ሆነ ረኮ አዳ ከሰ ጅራቹ ረኮ አዳ ከነሞ ዶክተር ሙራ አስተኑ ሙለታኒ ተወሮ ኢራኑ ዱብሰኒ ረኮ ከኛ ወጂኒኒ tolantummaa gargaarsaa obboleessi keenya kunis iddoo kana jiru isaanis immoo dhufanii rakkoo keenya nu gaafachuudhaaf iddoo kanatti kana nuuf fiduu isaanii baay'ee galata guddaa isaaniif kennina. Ammas immoo ta'ee waarate rakkoo inni biraa immoo fakkeenyaaf
lubbuun namaas keessatti hin badachuudha. Fakkeenyaaf harki waa kun jechuudha. Uumama miti. Dhagaa kana caccabse. Dhagaa kana irraan cabe. Amma harki kun harka hojjetee nyaatu miti harka kun aboottifatu jechuudha. Harki waa boottifatee hojjechuu hin danda'u. Du'uu mannaa immoo maatiin kun jalatti dhumuu mannaa maal godhuun qaba? Dirqama as keessa dhaabbachuu qaba jechuudha. Kanaafuu rakkoo addaati innis. Kuni waan rakkoo addaa waan ta'eef kanaan furmaata akka nu godhamu waa addaati jechuudha. Miilli kanaa jechuudha dhagaa sirraa bu'ee achi gubbaarraa bu'ee naannoo ji'a torba jechuudha. Ji'a torba kun amma akkanaa godoloo ta'ee sibiila tas keessa jira jechuudha kan. Kun amma sibiila tas keessa jira jechuudha. Sibiilli kun immoo jiru immoo yaalamuudhaaf namichi kun jechuudha. Yaalamuuf qarshiin hin jiru. Nuti immoo yaalchisuuf humna hin qabnu. Kallattiitti iyyuu hin qabnu. Kallattiitti naqnee toyyinee yaalchifnee deebifnee namichi kana gara namaatti deebisuudhaaf qarshiin hin barbaachisa. Nyaanni hin barbaachisa. Dhugaatiin hin barbaachisa. Hojiin hin barbaachisa. Waa adda addaa barbaachisa jechuudha. Kanarraa haddadha. Kanaafuu rakkoo adda addaa kana keessa jiru kana qaamni tola ooltummaas dhaabbanni gargaarsaas mootummaa wajjin wal ta'ee furmaata kana otoo nuu kennee nuti yaada guddaa irratti barbaadna kanarratti. Fakkeenyaaf jechuudha naannoo shanaffaa gubbaan geenyu hargannoo nuti argannuuf humni baasii nuti humni keenya baasnu waliin gatu farda bal'achuudha. Harka 80 baasii yoo baafne harka 20 nuti argannu dhibbeentaa keessatti jechuudha. Inni immoo maatii keenya wajjin fakkeenyaaf ana jechuudha amma nama 6 ta'een gala mana keessatti. Maatiin koo jaan sun nyaata barbaadu qonna qabu galii biraan qabu daldala seeraa biraan qabu wanti nuti ilaalu namni jaan kun maal eegna kan bannee eegna jechuudha. Hanyaan nurra hanooluu caala. Kanaaf immoo dhaabbannoonni amma dhufanii asitti nu dubbisanii doktor wajjin dhufanii nu dubbisan kun qaama mootummaattis kallattii kana nu dhiyeessanii gara himaaxaadhaanis qaamni nu ijaare albuunni jira bulchiinsi magaalaa jira wanta adda addaa seektoroonni adda addaa jiru rakkoo keenya kana yeroo dheeraadhaan ibsataa turre. Nuti argannoo keenya waliin gahu qaamni dhufu kun dhufee nu ilaalu nu dhaabbatee kallattiidhaan rakkoo addaa kan akka nu hiikullee jennu haala kana isaan otoo rakkoo kan nu himanii rakkoo kana wajjin ta'ee jechuudha. Gurgurtaan keenyaa fi gabaan keenya waliin gitu konkumallee konkuma argannoo keenya wajjin waliin gitu. Kanas immoo qaamni amma dhufe kun dhaabbatee fakkeenyaaf jechuudha dhagaan nuti asitti gurgurru gabaa irratti gurguramu hadda jechuudha. Kanaafuu nuti gabaa sana wajjin gara keenyatti dhufee abbaa qabeenyaa sana nurraa tarkaanfuu wajjin illee teenyee mari'annee rakkoon keenya kana dadanii isaan immoo gidduu galee doktor dhufanii dubbii kana nu hiikuudhaa fi nuti immoo habdiidhaan isaaniin eegganna gugguutiin hin eeggannaani akka jammaranitti fiixaan nu baasanii qaama mootummaatti nutis bira dhaabbanna fedhii keenya waamnee rakkoo keenya kana itti mannee jechuudha. Namni kun nu dirqisiisee koottaa kana godhaan jenne rakkoo keenya irratti hundoofnee rakkoo keenya sana furuudhaaf namni kun nu bira dhaabbatanii isaanis nu bira dhaabbatanii akka isaan nu hiikan ammas adaraa jennaan rakkoo keenya kana keessa galatooma jiraadhaa fayyaataa jedhanan. Maqaan koo Urgeessaa Nagaashuun jedhama. Durataa waldaa madda jireenyaati kan kiyya kaabaan kun as waldaa kanadha hojjanna. Kanaafiyyuu rakkoo isa ammana hin jedhamne rakkoo isa guddaatu mataa keenya irra jira. Maalidha yoo jettan dhagaan kun gosa sadiin kan laalamu. Tokkoffaa biyyoo qonforraa, lammata bahaadha, sadaffaa saalleekti kan jedhamu garagaantiidha. Amma kana liqeeffanneeti kan nuti nyaannu abbaa qabeenyaarra. Gaafa dhagaa gubbaa geenyee hudduu kana jala geenyu liqii isaa deebisuu hin dandeenyu. Kan qoonqoo keenyatti nyaannu dhiisan. Nuyi nama maatii bulchu. Nama mataa kiyyaan nama 9 ta'een gala. Namni salgan kun namni 7 dabtarii barbaada, nyaata barbaada, yuunifoormii barbaada, caammaa barbaada. Kana kan hin qaqqabu dhiisiti kunoo afaan asii dhagaa baatti ijoolleen. Ijaa kanaatiif rakkoo kabbaaditu nurra jira. Hojjaan nuti hojjannuu fi argannaa nuti argannu tasmallee wal bira hin dhaabatu. Kanaaf rakkoo guddaa keessa jirra. Gandattis inuma himna. Guyyaadhaan hin himna. Kaabineen nurraa guuree deema malee wanti nu siqseen jiru. Har'a immoo kun dhuguma galma nuu gaataanan lammaffaa dhalanne dhee yaada asumatti na cabe kun iddoo kanatti. Inshuraansii hin qabu. Nama geessee na akkamsiisuu hin qabu. Kanaaf kunoo luka kanaan hojjedha. Kanaan hojjedhee maatii nama 9 bulcha. Kana keessa namni sumuni tokko nu gargaaru hin jiru. Of gurgurree lubbuu keenya gurgurreeti. Har'a immoo teeknooloojiin babal'ateera jechaa jiru. Otoo teeknooloojiin kun babal'atee dhufee mala tokko argannee nuyi lammaffaa dhalannee jira galatooma. An jechan baay'isu. Maqaan koo Caalaa Chiluun jedhama. Waldaan koo waldaa ifa bariiti. Rakkoo addaatu jira. Rakkoon addaa tokko gubbaan biyyoodha. Walakkaan garagaantiidha. Inni sadaffaan bahaadha. Dhagaa sana gubbaarra innaa geenye amma kana innaa deemnee achi geenyu abbaa qabeenyaa nu liqeessa. Maatii keenya gargaaruuf jedhaniitu isaanis. Maatii sana otoo isaan jiraachuu baatanii ammanayyuu gargaaruu hin dandeenyu, maatii sana bushuu hin dandeenyu. Otoo isaan jiraachuu baatanii mootummaan nu gargaaru hin jiru. Wanti karaa addaa argannu hin jiru. Kanaaf nuti innaa iddoo sana geenyetti liqaa sana deebisuutti immoo lammatuu ammas immoo nima beelofna jechaadha. Isa sadaffaa eenyuma immoo iddoo dhagaa sana iyyuu geenye gatiin
nuti ittiin gurgurruu fi kan gabaan ittiin dhufee nurraa fuudhu tokkoo miti. Walitti hidhinsa gabaa hin qabne. Walitti hidhinsi gabaa tokkoyyuu hin jiru. Mootummaan nu ijaare malee wanti garagalee nu ilaalee hin jiru. Nu ijaareera galuu walitti nu qabeera. Wanti inni garagalee eeggisii maal dhabdan maal sin barbaachisa. Mi'a sin barbaachisu maa inni nuun jedhe wanti nu gaafatee hin jiru. Akkamatti walitti nu qabee deeme malee. Amma yoonatti nuti adda addaa irra jirra. An akka waldaa kootti namni nafaana gurmaa'ee biyyoon sun irratti jigee namni du'ee jira na bukkeedha. Kumaa Jifaar kan jedhamu otoo hojjetu gubbaa irratti jigee achumatti du'e namichi sun. Mana kiimillee hin qaqqabne. Kanaaf rakkoon addaa baay'eetu jira. Ammas mootummaan yoo ta'e karaa biraas gargaarsi biraa yoo jiraate akka waan tokkootti nu bukkee dhaabbatanii otoo nu gargaaranii baay'eetti gammanna baay'ee isaan jaalannaan jedhan. Xumureera. Galatooma carraan kun qaqqabuu isaa baay'een gammada. Maqaan koo Girmaa Warqinaan jedhama. Kan itti dhaladhe ganda Sanqallee Faarisii asuma jechaadha. Edda dhalanne asumatti kan guddanne abbootiin keenyas warri nu guddisan kanumaan kan yoonaan nu ga'anii humnumaan hojjetaniiti jechaadha. Nutis immoo itti darbineet taraa keenya naannaan kun kanaan waan jiraannuuf isuma oomishnee jiraanna jechaadha. Dursas akka warra abbootii qabeenyaa irraa fuudhame nutti kenname nu gurmeessaniit nu biraa garagalan. Naannoo biraatti illee waan arginu doozerri jira, iskaabatarri jira, motor paampiin jira. Naannaa keenya wanta kana qarqarsa akkanaan jiru. Gaararraa garuu tumaan tumamee naa ba'u qarqarsi jira. Hiyyeessaa gargaaramuu eegale gurgurmaa'ee motor paampiin bitamuuf haa kennamu, doozerri haa kennamuuf, maashinaa kennamuuf jedha iddoo biraatti. Garuu kan keenya giincii gadi hin darbu caccabee fa'aa iddoo ta'etti magaalli kun rakkina qabaachuun isaa hin oolu nutti kennee deebi'e bakka. Isayyuu immoo nuti kan keessa dhaabannee aduu bokkaa kana keessa dhaabannee waan argannurra gibira waggaalleen kaffallaaf akka tatoo miillaa cabnu otoo harkaa cabnu jechaadha. As nu gateen nu biraa garagalee waan nuti nu gargaareen jiru abbaan qabeenyaa yoo ta'u jiraachuu baatee dhumneerra. Kanaan dura komii kana ta'e biiroo deemnaan warra abbaa qabeenyaa jajjettaa warra abbaa qabeenyaatti deebi'inuun jedhanii biiroo wambarii nutti irratti naanneffatan. Kanaaf ammas yoo ta'e qaama biraa irratti nu dabarsaati nu duukaa bu'anii akkaataa ittiin nu gurmeessan akkaataa ittiin maatiin keenya jiraatu akkaataa ittiin gabaa faana walitti nu dhiyeessan nu yaa barbaadan ammas dhumaa jirra akkanuma bara baraan immoo galii wanti galchi nuuf hin jiru. Kana keessa dhaabannee galii galchaafi jirra jechaadha. Gibira gabbaraafi jirra jechaadha. Inni immoo garagalee wanti waan jedhu hin jiru. Ijoolleen illee iddoo kana ta'an nu faana kun iddoo kana ta'anii biddeena daabboo tokko ittiin nyaanna jedhaniiti kan dhaabatanii jiraatan. Gandi keenya immoo albuudaa biraan qabnu qonna biraan qabnu kanaan kan jiraannu ambaashaashiidhaan binnee jiraanna. Nuuroon badeeraa kanaaf wal'aansa gabaa faana tokkoyyuu hiyyeessi kun wallaggatee jiraachaa hin jiru. Gadadoo keessa jiraachaa jirra. Carraa kana waan naa kennitaniif galatoomaan isin hin jedha. Maqaan koo Warqinaa Faayisaan jedhama. Waldaan koo Malkaa Dabbisii. Edda gurmoofne kaasnee waggaa sadaffaa keenyadha. Waggaa sadii arfaffaadha kuni. Edda gaafa gurmoofnu gaafa nuti gurmeessani meeshaa isinii kenninaa nuun jedhan. Gaafa sana homaan qabnu duwwaarraa kaane meeshaas akka namni nuu kennan jiru. Iskaabaataras biyyoo isinii ramanneeran kan nuu ramadamees hin jiru. Akkuma argitan kana bishaan waggaatti waan hojjennurraa bishaan watar paampiidha kan nu nyaachaa jiru. Watar paampiin nu nyaatee ishee haftu immoo daa'ima ittiin guddisna. Yeroof wanti nuti qabnu hin jiru. Namni maataan amborra jiru gaafa gibirri ga'e waggaatti dhufee nu laala malee wanti inni dhufee kana rakkoon keessan kana rakkattanii nuun jedhu yookaan illee akkatti illee qusadda adee namichi as dhaabbatu hin jiru. Gaafa gibirri ga'e qofa waggaa eegee dhufee nu dubbisa. Maaliif isa galii isaaniitiif gibira gabbaruun sirruma ta'eet rakkoo keenya immoo nuuf furuuf wanti isaan garagalanii ilaalan jiru. Ani hin hojjetu ta'ee iddoo biraa oolu ta'ee wanti isaan hojjetan illee naaf hin galu. Garuu inni akkasitti ilaalan immoo hin hojjennaa jedhu itti fakkaata gabaasannaa deebisanii akkasitti rakkoon keenya akkama furmaatni jirutti immoo otoo akka keenya meeshaalee amma tokko yoo ta'e iskaabaataraa fi kunoo akkas bishaan kana waraabu meeshaan nuti murullee humna keenyas akkatti dhumne kanarraa otoo meeshaan nu jijjiiru jiraate karaa mataa kootiin natti tolaa galatooma. Maqaan koo Warquu Dibaabaan jedhama. Malkaa Dabbis keessan hojjedha. Kanaaf amma nuti otoo jijjiirama arganne jijjiiraman jibbinu akkuma manaas ka'eera. Nuti rakkoon keenya rakkoo gabaati irra caalliyyuu kan nuti qabnu. Gabaa irratti namni garagalee nu ilaalu hin jiru. Gatiin idduma kanaan dura irratti ijaaramne jira. Wanti hundumtuu ol ka'eera. Amma gabaa kaarii kan ittiin gurgurru birrii 35 kan ittiin nurraa fuudhamu. Nuti gurgurtaan keenya kanadha. Kanaan gurgurree immoo daa'ima guddisuu hin dandeenye nuti. Daa'ima namni beeksisa dhabee hin jiru, namni maatii dhabee hin jiru, maatii guddisaa jirra. Kan hojjennee guddisuu hin dandeenyu. Nuti jijjiiraman jibbinu otoo irra caalli kan nu hidhee jiru, hojii irratti kan nu hidhee jiru, salleektiin kun otoo nurraa ka'ee xiqqoodhuma ishiillee jijjiiramnaa dheetan yaadaa. Nuti rakkoo isa guddaa sammanan jedhamne keessa jirra. Egaa gaafa gurmoofneeti
namni garagalee maal keessa jirtu, maal qabdu, maal qusattanii, maal keewwattanii, maaliin gurguraa jirtu, akkamitti jireenyi keessan jedhee namni tasa dhufeellee nu gaafatu hin jiru. Kanaafuu nuti rakkoo isa guddaa sammanan jedhamne akkuma argitan kana rakkoo sammanan jedhamne keessa jirra. Salleektii kana humna keenyaani kan nuti asii qoforru harka keenya luqqaanee kunoo harki keenya hin jiru, harki keenya luqqa'eet nu uratee doomaan nu uree dajinoon nu ureeti kan hojjechaa jirru. Meeshaan ittiin qarsiifnullee har'a dabaleera. Har'a birrii 5 qarsiifna maroo tokkitti. Kanaafuu shibilliqii tokkitti birrii 60-70 binna. Kanaan hojjenne har'a jijjiirama arguu hin dandeenye. Maatii keenya bulchuu hin dandeenye. Baay'ee rakkoo ammanan jedhamne keessa jirra. Gatiin gurgurtaa gadi bu'aadha, daka jira. Isuma waggaa arfan kanatti hin gurmoofne hin jirra. Wanti nu dabalame hin jiru. Yoo ofiillee achi dabalame wanta asiillee cinkoon tokko nuuf immoo ilaalamee dabalamu hin jiru. Kanaafuu rakkoo isa guddaa keessa jirra. Amma immoo jijjiiramni dhufu kun nuti hin gammanna, itti jaalanna. Yoo jijjiiramne namni jijjiiraman jibbu, guddinan jibbu. Kana fakkaannee as keessa dhaabanna. Bishaan borcinee, awwaara borcinee ija keenya nutti namme. Kun dhagaan ija na bu'ee kun ammayyuu iji na dhukkubaa jira naan kaleessa toon biyyoo qoforu. Kanaafuu baay'ee rakkina guddaa keessa jirra. Nuti jijjiiraman jibbinu akka nu jijjiirtanii akka jijjiiramnu jedhaani kan biraan jedhu qabu. Mineral resources management need to be employed in this Sankale mining area, wherein which we have to modernize the production and also sales. Production, we have to have equipments, latest equipments. We can borrow the technology transfer from Germany or from India or from China or any other country, wherein which the output will be absolutely great in quality. When the output is great in quality, we can export and then they can get very good revenues, not in birr, even in dollars they can get it out. Therefore, my first concern is upon production modernization. Second one is about sales modernization. So far, they do not have any website. Therefore, I wish if they do have any employee of their own knowledgeable person, we can have one website on their own, need to be operated, and cooperative society leader photo can be kept there in the website, and his contact number, everything can be placed over there. All over the world, whoever is interested in beautifying their own houses and commercial complexes and all, they can visit directly to AMBO and then call to them, and then they can give their own specification, the size, the quality, the design, everything they can give their own specifications. And we can meet the requirements of the customer. Therefore, here the people are not connected to the production process and not connected to the marketing system. Therefore, if you can make these parameters into consideration and effective utilization of mineral resources management training, if you can give to them, some skill development activity can be given to them. Therefore, they also cherish in their life in the next level. Unless and until their skill is not been developed, they remain in the same level. Since 70 years, they are in the same status. And I thank Mr. Eol sir, who is the founder of AMBO Children and Elderly Charity Association, who has come over here personally sparing his valuable time. In addition to the valuable time, he wants to support these cooperative members by helmet and by shoes as his humanitarian concern towards AMBO, specifically to the AMBO people who are deeply in need of support in one way or the other. Thank you one and all. I wish one word closing remarks by Eol sir, and another person can be taken into consideration. Thank you, Doctor, again, for suggesting what to do in the future to change the life of these people working here. Baay'ee galatooma, wanna baay'ee irra haasofneerra, wanna baay'ees daawwanneerra, rakkoo baay'eetu jira. Waaqa wajjin immoo wal gargaarreet wanna tokko fiduun nurra jira. Maaliif jiraachuun lafa kanarra jiraachuun ofiif qofaa miti. Waaqni ennaa lafa kanarra nuu fidu obboleessa keenya gargaarree wal qabanne akka guddachuufi jechuudha. Other than that, isa ala jechuudha. Of jaalachuun akka malee of jaalatanii nama biraa ajjeesanii awwaala nama biraa irratti dhaabbatanii immoo of sooressuun immoo it is not fair. Namni haa ga'u mootummaanis wanna kana irratti hojjechuutu sarra jira. Akka nama tokkootti akka gaggeessaa dhaabbata kootti garuu akka waadaa galeetti helmeetiyaaf kophee sana jechuudha safety shoes kan jaamu isa nam fidaaf faciliteetii go'ee isa nam fidaaf wanna biraa irratti immoo naasofna. Isaan wanna tokko tokko yaadata baay'ee kaasaniiru isarraa wal qabsiisne jechuudha. Qaamni biraas aga'uut yoo sarra jire, miidiyaan biraas aga'uut yoo isaan irra jiraate, miidiyaa biraas affeeruu dandeenya. Maaliif dubbiin kun dubbii cimaa. Namni tokko maaf mi'ama, namni tokko maaf qaama isaa aba. That's not fair. Waaqnis hin jaalatu.
Kanaafuu itti hojjetamuut mirga namaatu dhiibamaayera. Mootummaanis ennaa fidu wanna sanarraa kaasuut sarra jira yookiin immoo yoo jarri kun wanna kana red ashii sanas haa ta'u garagaantis sanas haa ta'u ennaa kaasanii kaffaltii adda argachuut isaanirra jira. Maaliif isaan gibira kan kaffalanii agaasa qulqulluwaaf miti isa caccabsanii tintinii ga'u. Kanaafuu humni isaanii nyaatamuut sarra hin jiru. That's not right. Kanaafuu wanna hundaarratti waaqa wajjiniin hin hojjenna yaada wal jijjiirreetu jechuudha. Dubbannee qofaan hambisnu wanna biraasaan dooktaris dubbataniiru Bootaamraatis dubbataniiru waaqni isin wajjin haa ta'u ani garuu wannan waadaa galee siniifan go'a jabaa'a waliin gannu immoo. Thank you. Walga'uun keenyaa fi walitti nu qabuun isaanii karaa yuunivarsiitii Amboo keessatti kan hojjetan dooktor fi tola ooltummaa daa'immanii fi maanguddootaa asittan gidduutti argamanii rakkoo keenya kana laaluudhaaf tola ooltummaan daa'immanii fi maanguddoo Amboo as gubbaa jiran kuni nu gargaaruudhaaf rakkina keenya kana arganii as keessa seenanii nu laalanii jarreen kun as keessatti miidhamaadha. Jarreen kun rakkatoota. Lara kana immoo mootummaan fidee as kaa'eera kallattii kamiin gargaaruu qabnaan jedhanii fi yaada isaan dhufanii nu laalanii fi rakkoo keenya kana bu'anii gad nu laalanii fi dhaabbata tola ooltummaa daa'immanii fi maanguddootaa kana baay'ee galata guddaa galateeffannaa. Isa waadaa isaan nu galan immoo ilmeettii mataa keenyaaf fayyadamuu fi miila keenya duwwaa caammaa seeftii nu eegamu isin waadaa nu galuu isaanii baay'ee guddaa galata guddaa galatoomfannaa. Lammata mutaansee kan yuunivarsiitii dooktor dhufanii too yuunivarsiitii Amboo wajjin ta'uudhaan rakkina keenya kana qindeessanii kana walitti fidanii asitti rakkoo keenya kana gad bu'anii ilaalanii har'a guyyaa lama guyyaa sadii deddeebi'anii dadhabee otoo hin jedhin bokkaa otoo hin jedhin aduu hin jedhin keessa naanna'anii dhufanii walitti nu qabanii rakkoo keenya kana gad bu'anii ilaaluu isaaniiti dooktoriin baay'ee galata guddaa hin galateeffannaa akka waldoolii naannoo Sanqallee Faarsii gubbaa jiru irratti rakkoo kana immoo duraanis immoo bulchiisa magaalaa irrattis waa adda addaa irratti ibsanneerra. Namni akkatti gadi bu'ee keessa bu'ee too laalee rakkoo keenya kana gorogoree gadi bu'anii nu laalanii nu bira dhaabbachuun isaanii galata guddaa isaan malan jenne isaan irraa qaba. Yuunivarsiitiin Amboo immoo waajjirri suni akka jirutti kaampaasiin suni nu wajjin ta'ee karaa dooktorii nu bira dhufee rakkoo sana akka nu gargaaranii ammas daballee dooktor wajjin nuti tokko taanee hin gaafannaa. Dooktor kana nu qopheessanii dhaabbanii tola ooltummaa kunis immoo nu bira dhaabbachuun isaanii gidduu isaanii lamaan dhaabbanne rakkoo keenya kana gorogoranii nu baasanii nu gaafachuu isaanii galata guddaa amman jenne isaaniif kennina. Haa galatoomanii haa kabajamanii jiraadhaa qe'ee nagaatti galaa.